Dhukkuba hiraar ka gartee hin dhabamne kana waan ja'u Rabbiin maa asaaba maa asaaba min musiibatin fil ardi walaa fi anfusikum maa wanni gartee asaaba min musiibatin balaan gartee si tuyxu fil ardi lafa tana keessatti balaan lafa tana keessa si tuyxu rakkoon lafa tana keessa si dhuftu Rakkoon ati dalagachuudhaaf si dhuftu, rakkoon ati fuudhuudhaaf si dhuftu, rakkoon ati gartee ta adda addaa dalagachuu fiiguudhaaf si dhuftu. Ma asaaba min musiibatin fil ardi. Musiibaan gartee lafa tana si dhuftu. Walaa fi anfusikum. Musiibaan gartee lubbuu teessan irra dhuftu. Ammaa ija dhabu, Ammaa garagaltee miila dhabu. Ammaa qaamni kee akka jiru naafa ta'u. Musiibaa. Guyyaa keessaa ija dhabu musiibaa. Illaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Mee dhaga'e ijoollatti. Illaa fi kitaabin lool maafuus keessa jira. Min qabli an nabra'aha odoo isinii kanan uumin dura achi katabame abbaa if hin dhibin. If hin dhibin. Jaalattee ciig jettee cirig jettee maktuub fi lawal maafuus. Odoo gartee ati hin uumamin dura achi katabamee jira. Ija dhabdaan waan adda addaa taataan akkas ta'uu beeka. Ajaa'iba laali meeti. Ajaa'iba dalagaa rabbii laalati. Maa asaaba min musiibatin fil ardi walaa fi anfusikum illaa fi kitaabin illaa fi loohil maafuus min qabli an nabra'aha jaabar odoo isinii kanan uumin achi barreessinee jira wahaadaa dandeeytii rabbii dandeeytii khaaliqaa ta ajaa'ibaati karoora gartee biitii faranjiitii fi warri barate karoora ama 10 karoora ama dhibbaa kaayyatanii Karoora kana yoo kun bikkaan hin gahin yoo du'e gartee kaan dhaloota kaanuu gartee kaantu bikkaan gaya. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa ilma namaa kana odoo nuumin duratti harama makkaa gartee achi keessa waa ajjeesuu muka isii muruu haraam godhe Rabbiin. Odoo dachii fi samiin uumin. Ataarifu haadha Dandeettii Khaaliqa keetii beeytaa? Dandeettii Rabbii beeytaa? Akkana katabee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf musiibaa gartee lafa tana irratti isinit dhuftu. Walaa fi anfusikum lubbuu teessan irratti rakkoo isin irra dhuftu. Garagaltee ija dhabdee hunoo laal isa kaaseeti kaa. Mee makiinaa za'aasan namni makiinaa oofaa. Mee usee silaa taa'ee maal qaba? Odoo makiinaan fifiiguu makiinaan kun irra irra baatee akka jirutti ilmaanii wajji dhume inni du'e. Mee silaa taa'ee maal qaba? Teessisi kaa. Teessisi kaa mana. Silaa taa'ee maal qaba? Silaa ba'uu baate. Silaa silaa. Eesh waan katabamee dabreef cinqattaati. Eeysaayin an gartee san heerume. Ka ajaa'ibaa akka ati heerumte katabamtee jira. Kana hadhaawaa isaayin heerume namuma akkami. Egaa gaafa ayyoon teessi ayyoon teessi dhaltu silaa qoraan dhaqatte jaa garte ganda keessaa keenyaas. Hakkadaa yaquulu waan warra gartee dalagaa rabbii seenu tun maaliif taati wanni kanaa maa taati hayyaa as bahi hin taasisin qaame maa taati wii waan ta'ee dabree bar waan katabamee dabree gartee rakkatta silaa ustee taayisee gartee onni jette wayimma deemtee ija dhabda kunoo ija dhabde ija si dhoorke kunoo miilli gartee sirraa murame usteen teessu taa'i jennee dursi dadhabne ay waan jettuun ee rabbii katabee rabbii katabee ija dhabuu tee rabbii katabee miila dhabuu kee rabbii katabee ilmi kee gabbee du'uu rabbii katabee billaa aleyk maal taate hay maa dalagaa rabbii seenuu feeta. Maa gartee waan fakkeenya obboleessi kee balleesseen warra keessan guutuu gartee kunoo isintu nu erge, isintu kana nu godhe, abbaa fi haadhaan ooddi. Humnoo mucaa gattaa hin jettaniini waan akkanaa kana godhe san dura gorsi yoo dandeesse. Sanii alatti immoo gorsitee wayita dadhabde, wayita inni waan san dalage, awoo rabbumaan rakkatabee beeytaa jechuudha. Rabbiin dabarsee. Ati immoo waan rabbiin si katabe hin beeytu. Warra ibiddaati, warra ibijjannataati hin beeynu. Walaakiin immoo waan dalagaa teenyaan nu beeysisa. Dalagaan teenya ragaa baati. Waan nuti irra duunee gartee akkasi beeyna. Yaa ikhwaani. Duuba rabbii maal jaa? Aayata tana aayata ajaa'ibaati. Suuratul Hadiid. Aayata 22 fi 23. Maa asaaba min musiibatin, aboo balaa isin tuyxu, fil ardi, lafa tana keeysatti balaa feete, faasaabatkum musiibatul mawti ja du'aan musiiba jeen rabbiin. Faasaabakum maa asaaba min musiibatin fil ardi, lafa tana keessa balaa isin dhuftu, walaa fi anfusikum, lubbuu teessan irratti balaa isin dhuftu, lama ji, illaa fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Allahu akbar! Asii kunoo bikkee ati gartee itti amanuu qabdu, qabxii jabduun asi. Illaa fi kitaabin, illaa fi loohil mahfuuz, min qabli an nabra'ahaa, odoo isinii kanan uumin dura achi keessa barreessinee jirra. Wanni ati gartee olola gartee alala guurtee, way silaan firraa taa'e, way silaan maarreete, way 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 silaan numa taa'e, maaliin qabame? Kunoo miila dhabdeemi, taa'i jennee nuti dadhabne. Haya, mee gaafa silaa ustee gaafa nuti taa'i siin jenne san silaa teessee maal qabda? Jaaniin sanuutti dhufanii bar gurbaa miilarraa murame dhufanii gartee waan hin taane garteetti wanni jaan. Laa, hin godhan waan akkasii. Dabartee khalaas, qaddara Allahu maa shaa. Dabarse rabbiin, abshir jettaan. Inna zaalika ala Allahi yasiir siin jaa bara. Ee, rabbiin odoo ati hin uumamin waan ati taatu barreessee fixee jira. Maal jedhu duuba aayata lamadaa irratti? Likay laa ta'asaw je alaa maa faatakum. Laal kun olaal. Akka hin yaaddooyneef waan dabreef. Miila dhabde, way silaan mana taa'e, kun olaal taa'e jennee si dadhabneef injiin akkas. Likay laa ta'asaw alaa maa faatakum, waan isin dabreef akka gartee hin yaaddooyne. Maaliif boo? Yaaddawin ahaa, rabbumaa dabarse bakka. Ee, miilli kiyya ni muramaa, rabbiin dabarse jetteetti amanu. Walaa tafrahuu jeen mallee hin gammadinaa izaa barraas bimaa aataakum, waan rabbi isinii kanne irratti illee izaa barran gammadinaa. Alfarhu baxrin, gammachuu gartee daangaa nama tarkaanfachiiftuu jira, gammachuu badii nama daleessiftuu jira. Walaa taasaw alaa maa faatakum, hin yaaddawinaa waan isin dabre irraa, waan dhabde irratti hin yaaddawin, hin cinqamin, dhiisi. Taaziyaa, taaziyaa warri gartee dhufee, way kun oola miila dhabdeemi, egaa mee silaa taa'e maal qabame, mee maanuman taa'inati miila kutee awwaalame, miila muramee kutee ija kuttee itti dhufanii, gurbaa akkas ta'e itti dhufanii itti haasawan. Abshir, rabbumaa katabee, humaa khayrumaa fi rabbiin waan kana fedheef hin beeytu jaaniiti gartee namni nama waa hima. Kun olaan taa'e jennee dadhabne. Mee ati ummaa, mee ati mee gorsitee maa gaafas hin dhoorkin? Maal gorsti? Gorsitee dandeessi? Dhugatti himti, duratti itti himti, aboo akkanaa, wanni akkanaa kun akkanaa, ofirraa eegi itti himti. Kanaa alatti immoo gartee deeme waan rabbiin fedhu san dalage. Deeme, rabbiin baase, miilli murame, ijji dhabamte, akkana ta'e, waan kana ta'e, waan dabre kun. Likay laa ta'asaw jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ay ma asaaba min musiibatin fil ardi kalqaxhi, kalqaxi jechu. Qaxi, rooba dhabamu. Waqillatu nabaati, ooyiruun teekka malee ta'uu. Roobni dhabamuu, akkuma shanyii facaafteen roobni xam dhab dhaabbate. Ooyiruun tee daaraa ta'uu. Jiruun qaala'uu. Adaa kullu maktuub inda Allah. Jiruun qaala'uu. Waan lubbuu teetirra dhufu. Sigalee rakkoo gartee ati sirra dhuftu. Kun cufti gartee waan dabre jechuudha. Likay laa tahzanuu, likay laa ta'asaw, hattaa laa yahzan ibaadu. Gabroonni akka hin yaaddooyin. Abshir. Yoo kana beeyte ati qulfii tana yoo beeyte dubbii qadaraa waan hiraartuuf hin qabdu ati. Waan hiraartuuf hin qabdu. Maal jee hadiis sayyaatti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Mee dhagaye hadiis ajaa'ibaa tokko. Waan jee nama gartee balaan itti buutu rakkoon itti dhuftu man yuridu llaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin man yuridu llaahu bihi khayran yusiibu minhu nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii fedhen waan fedhe rabbiin itti fida walaakin hadiisa gartee ajaa'ibaa silsilaa sayyaa keessatti albaanii sayya godhe anas ibnu maalik waan jee رضي الله عنه قال إذا أراد الله بعبد خيرا دقي إذا أراد الله سبحانه وتعالى رب ويتقرتي إذا أراد الله بعبده ويتفر قبر سات خيرا خيري ويتفر رب عجل له العقوبة قطاطة قرتي duniyaa tanarra jerjersaa fi duniyaa duniyaa tanarratti dhukkubaan maaliin dhukkubsatee siree gubbatti ama meeqa dhukkubsatee ama 10 dhukkubsatee ama 5 dhukkubsatee dilii irraa fixa dhagaye qajeelatti. وإذا أراد الله بعبده شرا gabricha isaa wayta rabbii subhaanahu wa ta'ala sharrii hamtuu fedheen amsaka anhu bidambii dilii gartee amsaka anhu bidambii hattaa yuwaafi bihi yawma alqiyaama dilii isaatti dhiisee lafa laaqee garagalchee duniyaatti cabsee bikka deemu baduma dalaganni qabee wali qabee wali qabee fi gaafa qiyaamaa dhukkee irraa kaasa. Gabricha kaan immoo laal dhagaye nama khayrii barbaaduun rabbiin gabricha isaa ka khayrii barbaaduun dhukkubaan maaliin dararee achi qabee as qabee bakka numa obsanni alhamdulillah rabbumaan naan fedhe rabbumaan na dhukkubse laal Sigalu jiraami? Idaa araada Allahu bi'abdihi gabricha isaa wayita fedhe maaliif ennaan nuti ammaan tana maala dhukkubsa? Hay maali maaliin isa godhe meen? Higaa warra hin salaannee kunoo fayyaan fifiigani. Hin agarree warra gartee gizee ati waa'ee ergatee beektaa Wanni gariin duraa qabamte ni lola. Hunolaa warran salaanneefuu numa seenti. Egaa wanni cufti wanni isaan biyya alaatti ergatan naman salaanneefuu numa seenti. Ana ka salfii duraatti isaa salaatu tiyyuma qofa qabaa oolaanni. Sii galee akkana jee rabbi hojii lola. Gowwaa umaan beeku. Laa yaarifu min alqadar. Qadararraa umaan beeku. Waan rabbiin tasaa kan tana qabuuf hin beeku. Rubbamaa maallaqni isaa kun isa baxraanseeti salaataa fi maal itti jiru kana gartee rakkoo irra fide. Maali maallaqni isaa kun isa baxraansee odoo inni gartee gara biraatiin fiigu karatti ajjeesuun mala. Hin beekamu. Hin beekamu. Waan Rabbiin subhaana wa ta'ala waan kana godhuuf. Malee gabricha isaa ka gartee ibaadaa qabu keessatti amanu. Beekaan laala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboon agarree sahaabaa ergamaa Rabbii. Hin agarree mana Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi ji'a 2 guutuu ibiddi kan qabsiifamne. Eenyu ati? Man anta ati yaa Abdallah? Hada beeytu Muhammadin salawaatu Rabbi islaamu alayhi mana ergamaa Rabbii. Sayyidu walada Aadam. Afdalul anbiyaa. Baatii 2 manni isaa ibiddi hin qabatu. Ati silaa baatii takka ibiddi gartee dhabamee waan nyaattu dhabdan siif ijaartiin teetiif ilmaan kee kam jette silaa. Kafarteetuma deemtee pheenxee taatee qamadii guurratta. Si galtiimi? Waan dandeenyu moo nuti kana amantii miskiinaa tana amantii beelaan nu fixxe. Tana ta amantii beelaan nama fixxu. Tana amantii beelaan nama fixxu jaa. Immoo mana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Yaa Ayish faxarri jiraa jennaan. Umaan jiru yaa Rasuulallah jennaan. Izan ana saa'imun jee duuba. Hayyee niin soomana ofirraa. Sigalee izan ana saa'imun. Bakka niin soomanaa dhiisi ofirraa. Bakka niin soomanaa dhiisi. Manni kun mana Rasuulaati. Ambiyaa Rabbii. Nabiyullaa Ciisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam beelawee karatti gartee daabboo fi maal kennaniif? Akka baayibilli jedhutti. Ambiyaa hedduun rakkate. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi manni isaa Urwata ibn Zubeer wayta gaafatu. Mana keenya kana baatii lama ibiddi hin qabanne jennaani yaa ummaah jeen Urwaa ibn Zubeer as sigalee Asmaa binti Abibakar obboleettii Aayishaatu dhale eenyu Urwaa haboo taatiif darasaa Aayishaati yaa ummaah jeen maaluma maaliin jiraattarre yaa ummaah jeen haboonaadha alaswadaani gurraacha lameeniin jiraannaa jetteen timira tokko nyaannee bishaan irra dhuyna sigalee idan duuba ati yoo gartee xiqqoo kiishni kee gartee xiqqaate balaa buufta rakkoo ajaa'ibaa fidda yaa'ii goota ani boo min salaatuuf yoon an maali boo hay ani salaatuuf an akkanan ta'uuf salaanni kun eenyuuf salaatta salaanni kun dantaa keetiif salaatta salaanni kun bu'aan siifi nama biraatiif miti abbaa bu'aan salaataa siifi ee booda akkuma mana hidhaan seenneef mana hidhaa si eeggata yoo salaata didde mana hidhaa si eeggata tanaaf yeroo hedduu namni imaana qabu imaana namni qabu rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee ajaban liamri ilmu'miniin ajaban liamri ilmu'miniin inna amruhu kulluhu khayr dhagaye kun olaan nama mu'minaa ka gartee yoo dhabees alhamdulillah argatuus alhamdulillah Allahu akbar ajaa'iba boo ajaa'iba dhiira addaa manni isaa waan takka hin qabu jaartii fi ilmaan waan nyaatan hin qaban inni dhiqatee tolfatee kiishni isaa duwwa masgiidat salaatee dhufa gizee inni dhufetti gartee halkan keessa raashinni mana isaa guute kiisha keessa waa kaayaniif nama santu kaayaaf hin beeku doolaara dhibba meeqa egaa maaliif rabbiin akkana na godhaa maali boo ani maalin isa godhee waan takka hin dubbatu kalaas maaliif maktuub dhagaye kunoo tanaaf rasuula islaami waan jee ajaban li amri ilmuuminiin ajaa'iba jee amriin nama muuminaa muumina nama rabbitti amane dhugaan ajaban li amri ilmuuminiin Maali maal ajaa'ibe rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi dubbii muuminaati. Dubbii nama rabbitti maaliif jennaan alfarqu bayna almu'min wal muslim. Muuminaa fi muslimni garaagarummaa guddaa qaba abbaa. Muslimni sakraana. Muslimni hattu. Muslimni ajbarbaari. Muuminni hattuu miti. Muuminni hin kijibu. Muuminni ajbarbaarii miti. Ajaban li amri almu'miniin. Idan farqu bayna almu'mini wal muslim garaagarummaa guddaa. Deemee zinaa godha. Deemee waa hata. Deemee dhiiga namaa gannaqa. Maal jaan? Muslima. Islaamaa bar maarre jaan. Islaamaa fi muslimaa waddan beeku. Islaamni amantii. Muslimni nama gartee amantii sana hordofu. Tokkichaan nama muslimaa ka gartee badii dalage guutuun gandaa maal irraa arrafama ree muslimni guutuun maal arrafama? Muslima keessa hattuun hin jiru. Muslima keessa sakraanni hin jiru. Muslima keessa ka diinaa godhu hin jiru. Muslima keessa gartee ka nama gartee cinqii nama kaayu hin jiru ni jira. Sababaa nam tokkootiin gandi guutuu arrafamuu. Dhaga egaa duuba ajaban li'amri ilmu'miniin ajaa'iba amriin nama mu'minaa mu'mina malee maas tokkoon dalagu tana mu'mina malee tokkoo namni biraan danda'u mu'mina gartee dhugaan rabbitti amane aamana billaahi wal yawmil aakhir imaana jaan saniin gad dhaabbate. Mal iimaanu jennaan, arkaanni iimaanaa an tu'mina billaa, dhugaan Rabbitti amanu. Nuti dhugaan Rabbitti amanne. An tu'mina billaa, Rabbitti amanu. Rabbitti amanuun kun akkanumatti awoo Rabbiin tokko marga, laa ilaaha Muhammad rasul, laa ilaaha illallah, hanganuma ta'e. Way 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 way, laa ilaaha jennee jirra. Laa ilaaha waan laa ilaahaan taate beeyta? Arkaana laa ilaaha beeytamoo? Shuruuxa laa ilaaha beeytamoo? Waan laa ilaahaan taate beeytamoo? Waan laa ilaaha irraa si dhorke dhorkamtamoo? Maal egaa ilmaan dimokiraasii, egaa ilmaan dimokiraasii maraachite barnuti, ilmaan gartee dimokiraasii macheessite. Walasnaa abnaa'u laa ilaaha illallah, ilmaan laa ilaaha osoo taane as jirra akka jiru nuti ilmaan dimokiraasii macheessite bar. Dimokiraasii, dimokiraasii finna, dimokiraasiin akkanaa, dimokiraasii walqixxummaa, dimokiraasii sirni kanaa akkanaa. Maa kana kijibdaa? Dimokiraasiin ta guyyaa irraa ajandaa sii baaftu tanaami. Ajandaa waraqaa keessaan baane kana gizee baay'ee takka wanni jettee hafuura fudhattee guyyaa kaan duruu dhufe. Ajandaan haarayni. Dimokiraasiin tanuma kana ajandaa sii baaftee salaata Rabbii si dhorkitu. Tanuma kana ajandaa sii baaftee ilmii barachuu si dhorkitu. Egaa tami ta biraa abba ganaa bar ilaa qiyaamii isaa ajandaan akkanuma deema. Ajandaa kaaliqaatii fi ka makluuqaa akkanuma wal cinaa deema. Kasi beeki tanaatilleen. Idan ajaban li amri ilmuuminiin, muumina jenne maas muslimaa miti. Ajaban li amri ilmuslimiinaan hin jirtu. Ajaban li amri ilmuuminiin, ajaa'iba amriin nama muuminaa. Ajaa'iba amriin nama muuminaa. Inna amruhu kulluhu khayr, amriin isaa cufti khayri. Walaysa zaaka li'ahadin illaa lilmuuminiin siin jaabar, san nam tokkoof hin taatu, nama mu'minaatiif dhugaan Rabbitti amane malee. Bar nuti arraan tana inni araa jee fitinaa gartee mana keessan keessa akka roobaa mana keessan jidduu, qaawan mana keessan jidduudhaa gartee kama waaqii nuduul, kama waaqii qaxar, fitinaa gartee guutuun arkaa jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Fitinaa inni araa maa laa tarawna, yaani waan isiin agarreen arka. Madiinaa gartee fooqii isaaniitii fi wanni kana gubbaa kana dhab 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 jedhu, fitinaa gaddiyaa gayyaatu tanaan arkaa jee. Khilaala buyuutikum, khilaala buyuutikum, fitinaan san duuba gartee akka jiru argamte. Mee gaara gubbatti ol bahi, biyya biyya nama yuutuu gallaali. Amata 10, amata 18 har'aa fitinaan gartee diishaa diish diisha gartee mana manatti Rabbiin galtee ummata fidee halkan kana keessa gartee waan isaan ta'anii ilaalan, waan isaan ta'anii godhan. Fitina, diishni fitina, mobile fitina, intarneetni fitina. Akka inni fitinaan ta'in as kenniga. Akhiru zamaan akka nuti sirritti akhiru zamaan keessa jirru gartee saniin beek. Duuba gaa ajaban li amri ilmuuminiin jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ajaban li amri ilmuuminiin, ajaa'iba amriin nama muuminaa. Inna amruhu kulluhu khayr, dalagaan isaa, amriin isaa cufti khayri. Walaysa zaaka li'ahadin illaa limu'minin, san nam tokkoof hin taane nama muuminaa malee. Maali reesan tana? Kunoo dhageeffadhu. In asaabatuu sarraa shakara fakaana khayran lahu. In asaabatuu sarraa, yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaatti cabse, yoo Rabbiin qabeenya kanneef, fayyaa kanneef, alhamdulillah ah yaa yaa Rabbi, yaa Rabbi, galanni si haa ga'u jaa. Fayyaa naa kannite, qabeenya illee naa kannite. Qabeenyi inni irra gartee qabu beek, waan faxaraa, waan laaqanaa, waan hiraataa ilmaan isaatii hojii si galee, kiraa manaa, maal maal if dandee, alhamdulillah yaa Rabbi jaa. Si galee, duniyaa Rabbitti cabsuus alhamdulillah jaa. Fayyaa naa kannite yaa Rabbi, waan laaqanaa naa kannite yaa Rabbi, galanni si haa ga'u. Gizee gartee daabboo kutaa kanniteef, alhamdulillah, jazaakallaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin jaa. Hada mu'min. Wayin asaabatu darraa, rakkoo yoo isa tuyxeoo, Yoo miila dhabe alhamdulillaahi ja ka Urwata ibn Zubeer, Urwata ibn Zubeer radiyallahu anhu. Urwaa wama adraaka mal Urwaa yaa akhi, Urwata ibn Zubeer sahabiyyun ajiib. Guyya tokkotti waa meeqa dhabe. Miila sirraa murra jaaniin, miila gartee kaansara akka malee godhee. Yaa Urwaa jaaniin, miila si hadoochinee sirraa murraa. Ah, maadanzajaan hin jiru beektaa, dur farshoo dhugii jaaniin gartee asi sakraasitee ibsi wallaalchiftu. Akkamittiin dhuga jeen farshoo. Amma diraaga gartee amma si diranii, gartee diraaga si diranii ibsi wallaalchisan, akkasii gartee operaasyoona si godhan. Urwata ibn Zubeer ni dide duuba. Lakkii nan murin, nanoo hin dhugu an farshoodha. Waytaanan Allahu akbar jee salaata hidhadhe. Iqxa'uu jee, muraa jeen. Miilli ol deemee ol deemee ilaa sarbaa dhufe. Wanni kun si deemee gartee si seenee si kuchiisaa jedhaniin. Sigala jiraami? Waytaanan Allahu akbar jee salaata hidhadhe. Iqxa'uu, muraa jeen miila kiyya. Allahu akbar jee salaata hidhate. Wayta inni salaata hidhate qurxum godhanii irraa muranii, wayta salaata fixate gaggabe. Ati naafi ati silaa kanniisi dhufe xaq nu godhe salaata dhiisee warra facee warra gartee fiigee hedduu jira. Masgiida karaa lamaa kana warri turtan ni beektan. Kanniisa tokko bikka san jira. Bikka gartee alaan akkanatti gad seenanii salaatan kanniisa tokko ture. Warra achi jala salaatu tokko achi jala taa masgiida ol seenaa jennee dadhabne. Warra achi jala salaatu kanniisi gir jeetuma gartee nyaate ah ah jechaatuma gartee salaata dhiisanii gir kutan. Sigalee akkas si godha. Sigalee hin dandeessu. Gurbaa gartee ansaaraa san, gurbaa muhaajiraa fi ansaaraa isaanii mujaahidoota taa'ee eegu, waardiyaa mujaahidoota, Yahudaan suutee eeggattee xiyya asii fi asiin itti gallakkistee dhiigarraa yaaftu. Ka dhaabbatee salaatu kakaan rafu jiru. Sigalu jiraami? Kakaan rafu jiru. Bara hadiisa riwaayaa Abu Daawudiin sitti himu jira, dhageeffadhu. Xiyya meeqa itti seentee dhiigni ilaala akka gartee galaanaa yaa. Inni suuratul kaaf qara'ee leeylii salaatu jira. Gizee amma salaata fixate narraa baasi jeen. Lafa dha'ee jechuun irraa baase. Hay, aboo maaltu kana si godhe? Salaata keessaan ture bara. Annan kaaftuu hirribaa. Wallaahi suuratul kaafiin nan mi'aawee jeen. Naaf ati maaltu nu mi'aawa? Wani nu mi'aawaa nuti maallaquma. Wani nu mi'aawaa nuti duniyaa. Suuratul kaafiin nan mi'aawee jeen, natti tolte. Nan mi'ooyte. Dila inni gartee itti fixee gartee dha godhee gartee itti wanni godhu san dhiiga irraa yaa'u haa takka. Warra akkanaati bannaa feeti. Warra yoo inni achii gartee xiyya akkana jee'u salaata dhiifnee horiin. Idan laabudda farriq bayna almu'min wal muslim. In asaabatuhu asarraa, gammachuun duniyaa yoo itti cabse, fayyaa yoo rabbi kenneef, sigalee fakaana khayran lahu, khayruma isaaf, alhamdulillah ija rabbiin duniyaatti kennu, alhamdulillah ija. In asaabatuhu darraa, yoo rakkate, yoo dhukkubsate, yoo duniyaa dhabe, sabara, ni obsa, fakaana khayran lahu, alhamdulillah, rabbuma kiyyaan naaf fedhe, rabbuma kiyyaan faxara nyaatteeti laaqanaa fi raata dhabda jee naaf geha, alhamdulillah, naa kanne, kanaawu galanni isaa haa gehu. Sigalee nam meeqaa boo rabbiin duniyaatti cabsee, boo rabbummaan kunuu maali, boo yoo guyya tokko kasaaraan isarra dhufte, boo rabbuma kanaa hin beeynu jaa. Immoo akkaawuntii keessaa biliyeena meeqa qabaa bara, miliyoona meeqa qabaa bara akkaawuntii keessaa adaa dayyuus. Egaa maaluma rabbiin kun tiyya malee hin beeku, maaluma kasaaraa na fidaa oolan, maaluma kasaaraa na fidaa oolan, akkana jee lolu odoo akkaawuntii isaa gartee duniyaa fooqii isaatii fi makiinaa isaa akka godhu hin beeku. Kasaaraa guyyaa tokkootiif gartee ta'ee fi fiffideef ta'ee fi sababa itti ta'e gar immoo rabbiin rakkatamee jiru duraanuu ta'ee fi sababa itti ta'e gartee ka'ee gartee maaluma rabbiin kun tiyya malee hin beeku, kunoo namayyuu tujjaaree wanni jaa bar makiinaa mee qaba taa'ee lola. Tanaaf nama muuminaa malee hin jiru ka yoo beelawees alhamdulillah, yoo quufees alhamdulillah, yoo fayyaa qabaatees alhamdulillah, yoo dhukkubsatees alhamdulillah. Eenyu jabootan as kennime qalla qaliil ni xiqqaata. Tanaaf gartee muuminaa fi muslimni adda adda. Farriq bayna almu'min wal muslim. Naafati muslimuma malee darajaa muuminummaa sanillee hin geenye nuti. Hin geenye. Nuti warruma muslima jaaniin san. Rabbi imaanaan nu haa faayu immoo. Bikka hedduutti Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Udu'a kana namni tiisu hin jiru jee illaa muumin. Udu'a namni tiisu hin jiru jee nama muuminaa malee. Sagaraa seenaa ni udu'ata. Karaa deemaa ni udu'ata. Udu'a malee hin deemu. Udu'a malee gartee waa takka. Kana mu'mina jee Rasuula Islaamii ragaa ba'eef. Idan duuba gartee musiibaan balaan sin dhuftu, rakkoon sin dhuftu, wama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fide. Waan jee duuba gartee hadiisa ajaa'ibaatti. Hadiisa kanaan sirra qaraa dhagaye, hadiisni kun si fayyada. Hadiisa Albaaniin sayya godhe. رحمه الله قال وان رسول صلوات ربي وسلامه عليه: إذا سبقت للعبد من الله منزلة. أجي إذا سبقت إذا سبقت للعبد من الله منزلة لم يبلغها بعلمه. dhagaye aboo, dubbiin dhufte. Allahu akbar. Sadarkaa ajaa'ibaa sii kataba Rabbiin. Fakkeenya sadarkaa addaa jannatu furdoositti ollaa Rasuulaa salawaatu Rabbi islaam alayhi sii kataba. Ilmiin ta'e bikka san siin geessitu, dalagaan ta'e bikka san siin geessitu. Fakkeenya sii godhu jira. Hadiisa laaladhu. Waan jee: إذا سبقت للعبد, wayta Rabbiin azali dabarse gabricha isaa tokkoof. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati wallahi. Hadiisni kun akka malee natti tole. Hadiisni kun akka malee naaf ta'e, akka malee. Mee hadiisa kana sirri dhaqasi, sirri caqasi, sirriitti caqasi. إذا سبقت للعبد من الله, wayta Rabbiin azali dabarse, سبق في اللوح المحفوظ, dabarse Rabbiin للعبد gabricha isaatiif من الله Rabbi biraa منزلة sadarkaan jabduun sadi jannatu furdoos ta'a, sadarkaa Rabbiin isa ol fuudhuudha. لم يبلغها بعلمه, beekumsa isaatiin achi gahuu hin danda'u. Abbaa, jannatu furdoos harkachuun akkaman laaftuudha. إذا سألتم الله فاسألوا الفردوس jee Rabbi Rasuulli salawaatu Rabbi السلام عليه. إذا سألتم الله فاسألوا الفردوس. Aboo, wayta Rabbiin kadhattan jannatu furdoos kadhadhaa. Aboo, jannatul furdoos kadhadhaa Rabbiin سبحانه وتعالى. فإنها أعلى الجنة وأوسط الجنة وفوقه عرش الرحمن. Sigalee kadhadhu jannatu furdoosiin. Immoo yaa Rabbi, jannatu furdoos naa kan gara mirgaatiin haqalamaa adii nuraleeyni, gara bitaatiin nuraleeyni, gamanaan san dalagaateetii miti. San ajaja ordara godhu, du'aayii ordaraati tun. Aakhiru zamaan warra gartee udu'aa fi du'aayitti daangaa tarkaanfatuu dhufa ummata kiyyarraa. Sigalee warra du'aayii fi gartee du'aayii fi udu'a daangaa tarkaanfatu. Udu'a daangaa tarkaanfachuun maali? Afur afur afurii ol udu'achuu. Du'aayii daangaa tarkaanfachuunoo Abdallah ibn Mughaffal gaaf tokko gartee ilma isaa arge. Hadiisa kana dhaga'ee jira Rasuula irraa salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Kana ilmi isaa duuba isaa taa'ee du'aayii godhatu. اللهم أعطني كذا, yaa Rabbi, gartee jannata akkanaa haqalarra akkanaa akkanaa qabu ka gamanaan nuuraleeyni gamanaan akkanaa. Yaa ilma kiyya, dhaabi dubbii tana jeen. Dhugaanin dhaga'e Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi ummata gartee du'aayii fi udu'atti daangaa tarkaanfatuu jira. Du'aayii daangaa tarkaanfachuu jirtaa, gadhaabi. Ordara kannuudha beek. Yaa Rabbi, jannatu furdoos naa qoodi. Yaa Rabbi, jannata naa qoodi. Dhumatti hangasuma jannata keessa wanni cufti sii jirti. Jannatu furdoos keessa wanni cufti sii jirti. Adaba godhi du'aayii teetiin illee naamusaan gartee waa kadhachuu. Du'aawiin gartee adaba qabdi. Adaba qabdi, du'aayiin naamusa qabdi. Meegaa hadiisa kanaan sii fixaa jaqa simma duuba qajeellotti. Hadiisa akka malee das jedhu. Izaa sabaqat lil abdi gabricha wayita dabarteef Rabbiin azalii dabarseef min Allahi Rabbi biraa manzilatan sadarkaa lam yablughaa biilmihi beekomsaatiin irra gahuu hin danda'u. Beekomsaatiin achi dhaquu hin danda'u. Ibtalaahu Allahu fi jasadii Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa warra gartee ah wallahi soomana keessa jarri tokko Kaanaadaa irraa mana guutuu Winnipeg na fakkaataa mana guutuu Soomana keessa na dawwalanii yaa sheekha naan jee obboleessa kiyya tokko ka amata 10 siree gubbaa ciisu jiru. Amata 10 siree gubbaa ciisu jiru. Ama 10 siree irra ciisu billaa alayka laal. Ama 5 dhiisi guyyaa 5 dandeenya. Mee guyyaa tokko guutuu 24 hours mana kee taa'uu danda'i mee. Moobaayilii si biran kaa'in waan takka diishni hin jiraatin wanni takka hin jiraatin tiiviin hin jiraatin usii taa'i mana kee mee. Yoo moobaayil qabaatte silaa'uu danta qabdaami niin taaboon jetta. Sigalee moobaayilii hojii haasoyta kaa. Sigalee rafiiqni kee saayimni kee tooppiin moobaayili saayimni keenya tooppiin moobaayili akkas moksii miti. Egaa amata guyyaa 5 dhiisii sa'aa 5 bikka takka taa'uu namni danda'u hin jiru. Subhaanallah. Amata 10 siree gubbaa ciisuu si kaaya Rabbiin. Mee laali gaa duuba dubbii ajaa'ibaa. Ha? Izaa sabaqat li'abdi lil'abdi min Allaahi wayta dabarte gabricha isaatiif min Allaahi Rabbi biraa manzilatan sadarkaan lam yablugaha irra dhaqqabuu hin dandeenye dhaquu hin dandeenye bi'ilmii beekomsaatiin sadarkaa ajaa'ibaati bar manzilatan jechu jira bar ha ibtalaahu Allahu fi jasadihi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wallahi hadiisa akka malee mi'aawu yaa boo illaa gizee rabbiin dhukkubaan nu mokkore illaa faayidaa boodaan jira isma yaa nama siree gubbaa ciisu dhaga'i yaa nama rabbiin dhukkubaan mokkore isma dhaga'i mee yaa boo Ibtalaahu Allaahu fi jasadihi aw fi maalihi Allaahu akbar kunoo laal horiis horii duraan kanneef akka jiru xamarkaa godha isa mokkora amma horii kanneef akka jirutti irraa fixee isa laal amma horiitti cabseeti pa tara takka masgiida jaara tara masgiida jaarra yoo jaaniin oodha miliyen ifiif dheeyxee jaarti ifiif dhaqee jaara Madrasaa jaaniin itti dhufan dha qaata jaaree keessaa beenni baatuma jaa ama tokko eeggadha dha dha ifiif jaaree qulfii harka kaaya. Ajab bookuun kanuma addaati. Masgiida fedhan jaaree qulfii harka kaaya. Madrasaa fedhan jaaree qulfii harka kaaya. Ulamaa'iin rakkate maal barbaada? Baay'ata amataa fedha? Kitaaba fedha? Maal fedha? Barreessee cheeka harka kaayee deemaa bitaaf. Kitaaba fedhu bitaaf. Waan akkanaa akkanaa godhaaf. Rayima isaa jalarraa ilaa gubbatti waan isaan fedhan cufa godhaaf. Itti cabse haa rabbiin duniyaa. Sigalee ibtalaahu Allahu fi maalihi isa mokkora. Horiitti kannee ni dalaga mootti dalaga mootti hin dalaguu laala. Mee laali dhiira ajaa'ibaa dubartii ajaa'ibaa ta garii laali ati. Ta gizee masgiida ja'an jaartee qulfii harka keessuu dubartii hedduu jira maqaa dha'uun hin feessu malee. Mataa isii jaartee qulfii harka keessu. Takkanaa tana gaata rabbiin sadarkaa ol fuudhu. Maaliin dhukkuba gartee ibtalaahu Allahu fi jasadii aw fi maalihi aw fi waladihi ammaa ilma isaatiin isa mokkora. Ilmoodhaan mokkora. Summa sabarahu obsee ni obsa. Horii ka jirutti cabsee rabbiin harkaa fuudha. Ka jiru harkaa fuudha. Horiitti cabsee harkaa fuudha. Alhamdulillah. Aja waan takka hanga dhabu takkatti. Hin agarree warra qayi masqal gizee gartee biyya takka gartee balaan itti buutee fooqii qabu maal qabu qabeenya isaa daqiiqa 5 dura biliyeenara. Daqiiqa 5 booda zeeroo. Mirjilibsii irra keessee qayi masqal maal jettiin? Ati daqiiqa 5 dura biliyeenara turteemi? Ee daqiiqa 5 dura biliyeenaraan ammoo uummata kan qabu. Maal jettaree maaltu si dhagayama? Alhamdulillah. Si galee waan itti dhagayamu isaan gartee inni booyee maal je'ee akkami kun ta'a sirrii miti yoo rabbuma kanaa hin beeynu. Maal jaaree maal si dhagayamu itti jaaniin? Alhamdulillah. Fayyaa naa kannee boruun fida. Shuf. Man allazi yaquulu hada? Egaa dila san nakkanne. Ati ni maraatta fiiloo mataa si tuqaa'u. Fiiloon tee ni tuqamti. Hee? Manni fooqiin tee maarree taate gubattee dhumte. Hee? Makiinaan tee maarree taate. Bakka achumatti gartee lafa dhawa. Gaggabee gartee kalaas bishaan irra naqanii maal jaanii ala maal ta'e kunoo gaggabee kuta. Achumaanuu du'ee kajaan faa jedha. Ka achumaanuu du'ee dhageessuu jira. Maal ta'e bar kunoo akkanatti itti himanii silaa itti himuu hin qabanii. Oo duraan maal leenjiin badiin laaladhu duniyaan tun ni baddiis duraan leenjii abbaa kiyya hin dandeenyu hawwa keeti. Duraan gartee beeki. Waan kana rabbiin naa kannee gaafa fedhe ni fudhataa. Ee horiin kun kama rabbiiti. Almaalu maalullaahi. Maa sammuu ta'e keessa seef hin goone. Horiin akka jiru keeti. Gowwaa. Keeti eenyu keeti siin jee. Wa'ataakum min maalillah jaaban rabbii subhaanahu wa ta'ala. Wa'ataakum min maalillah. Horii rabbii irraa bar rabbii isinii kanne. Inna anzalna almaala liyuqiimu salaata wa yuutu zakaa. Dhagaye qajeelatti gurra guurii gurraa fudhadhu. Akkaawuntii achi guurte kaan achi guurte ra'ibni keessi biraa beela'u. Ka uummanni keessi biraa beela'u. Ka ati tee ati teetiifuu biraa beela'u jirta maal ra'imaa fi maarree beela warra beelaa beela baafta. Teetiifuu beela biraa beela biraa jirta. Teetiifuu beela biraa jirta. Teetiifuu daas cirama biraa uffatta. Akka namticha gaafa kaan gartee rasuula dhufee salawaatu rabbi islaamu alee kunoo huccuun isaa cicciramtu. Kopheen isaa cicciramtu. Aboo maali jeen? Akkana aboo maali ati qabeenya qabdaa? Eeniin qaba. Maal fa qabda? Gaalarraa gaala ajaa'ibaa gibbii tiyya guutuu. Horiirraa akkasitti waan cufarraa akka hay boo jeen. Ka waan dila kana qabdu ati huccuu ciramtu hin deemtaa? Waan maa biniimati rabbika fahaddis boo aboo rabbiin asara ni'imaa gartee waan sii godhe sirratti arguu qaba. Huccuu bareedduu uffattee kophee bareedduu uffattee hay boo akkanan garin deemii gartee bitadhu. Sii galee. Duraanuu gandatti guddattan beeytanii. Duniyaa wali qabuu malee huccuu ciramtuu irraa uffattan. Daas ciramaadhaan masgiida dhaqa. Yoo qabeenyaa fooqii meeqa qaba makiinaa meeqa qaba. Khayrii goggogi. Maali dubbiin akkanaa? Akkanaa kana ka gizee gartee makiinaan tee maarree tee daaraa taate as garagalee he jechumaan maraata. Maal ta'e maraata? Akkana kunoo duniyaan isaa akka jiru wanni taate maraate kalaas. Ka duraanuu duniyaan tiyyan dhabamtu pozitiifumanni takkaa negatiif yaadee bee hin beeku. Takkaa duniyaan tun tarabbiiti har'a dhuftee boru dabartii hin beeku. Tiyyumaa ilaa garate qabrii si hojii awwaalamti. Maal taate? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum hin jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balaa isin tuuytu harka keessanii fiddan. Balaan sirra geesse harka keenya harka keenyaan finne. Si galee duuba gaa waan jedhu duuba idaa sabaqat lil abdi min Allaahi manzilatan sadarkaa ajaa'ibaa wayta Rabbiin isaa dabarse lam yablughaha bi'ilmihi beekumsaan dalagee kheyrii dalagee beekumsaatiin achi dhaquu hin danda'u. Ibtalaahu Allahu fi jasadi qaama isaatiin Rabbi isa mokkora. Aw fi maali horii isaatiin isa mokkora. Aw fi awlaadi ilmaan isaatiin ilmaan isaatiin ilmaan akka jirutti wali qabee laamsheessee ilmaan kana bira akka kana xuuxxootti kanna kan akka onni itti kanna kunis laamshawe kunis laamshee kunis akka malee ta'e laal sagaraarraa fuudha ilmoo isaa tana. Ilmoo teetiin rabbi si mokkora. Namni ilmoon takka irra dhukkubsattee kam? Namni ilmoon takka irra dhukkubsattee akkam? Egaa wahaakkadaa. Idan ثم صبر eegasii sabara obse حتى يبلغه منزلة التي سبقت له منه obsa hanga gartee rabbiin sadarkaa sanichi isa geessutti. Eenyu obsa qaba? Eenyu obsa? Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaa. Hadiisni kun hadiisa addaa. Egaa وربك يخلق ما يشاء ويختار. Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala ni uuma waan fedhe ويختار ni filata abbaa fedhe. Fedhu nama diimaa filata, fedhu nama gurraacha filata, fedhu nama adii filata. Rabbiin gurraacha mee adii bareedaa dhiisee gurraacha kana gartee wanni jaa. Mee shari'aa islaamaa tana laala, diin islaamaa kana laala. Salfii duraa irratti adii ta'ee Gurraacha ta'ee, diimaa ta'ee, maal ta'ee salfuma duraa wajji salaatan. Tujjaara ta'ee, miskiina ta'ee salfuma duraa wajji salaatan. Tujjaaronni salfii duraatti haa salaatanii miskiinonni duubaan dhaabbadhaan hin jirtu. Hajjii kootu. Hajjii biliyeenara. Biliyeenara bakka biliyeenara miliyeenaa biliyeenara. Marxoo adii ansoolaa adii uffatee dhufa. Qullaa. Si gala jiraami? Nama yuucuu wal qixa. Wakka an namaa yoo mal qiyaamaa bar agartee akka waan guyyaa qiyaamaati. Arafaa akkasitti dhaabbatan. Si gala jiraame? Arafaa akkasitti dhaabbatan. Idan وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Rabbiin ka garaa haadha teessanii keessatti akka fedhetti isin gartee suuraa tolchee, abbaa fedhe diimaa, abbaa fedhe gurraacha, abbaa fedhe gabaabaa, abbaa fedhe akka fedhe. Gizee ayyoon dhaltee gartee haati deeysee beerri maal jedhaniin? Way, mucaa funyaan baxxeedha, alla kun funyaan irra hin jiru, alla kun gurraacha kaa gurraacha dhalte, arra kun gabaaba maarre, alla kun akkan, arra kun warri gartee gizee ayyoon achiirraa deeysu gartee dhaabbattanii komentii kannattan dhiisaa. Dubbii akkasii beera komentii kannatu. Ilmoo gizee gabbuute, alla kun bareeda, diima dhalte, adii dhalte, maaree dhalte, hayyaa tolchaaf kaa isin garaa keessatti isin tolchaaf. Sigalee namni waan dalagaa rabbiitti seenu, dalagaa rabbiitti seenu. Sigalee idan duuba gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti waan fedhu dalaga. Namni kun maaliif tokko hin taane? Muslimni maa tokko hin taane? Dhiisi kabiraa. Sigalee kabiraa dhiisi. Ka rabbi kafruufi maal? Sigalee san dhiisi mee. Rabbiin waan godheef qaba. Kaan dhagaa ka gabbaru, kaan muka ka gabbaru. Cufa gartee fatanaa fatanaa kufaniiti. Alaa ragmi anfiim yaarifuun akka mukni umaa takka isaaniin hin goone. Ambiyaan akka umaa isaaniin hin goone, ambiyaan isaan rabbi jaanii gabbaran akka umaa isaaniin hin goone ni beekan. Maleekaan akka umaa isaaniin hin goone ni beekan. Rabbii takkicha gabbaruu immoo wanni isaan dhoorke ibliisu. Sheeyxaana. Hawaa lubbuu isaaniiti. Ni beekan amantiin islaamaa tun amantii haqaa akka taate kulliin yaarifuun. Ni beeyti qeessi illeen. Sirri beekan, dhibbaa dhibba tolchanii bareechanii beekan. Damoozuma dhabnaadha malee. Damooza dhabnatti gartee akka malee ta'an malee. Kulliin yaarifuun. Akka diin kun diin haqaa taate. Walaw shaa'a rabbuka laja'ala annaasa ummatan waahida jaaban rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sigalee kana jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaw shaa'a Allahu, rabbiin osoo fedhe, laja'ala annaasa, ummata cufa, ummatan waahida, diina waahid, diin tokko goona osoo feene, walaakin hin feene. Ajandaa rabbiin fedhe, ajandaa khaaliqni fedhe fatanatun. Walaw shiinaa la'aateynaa kulla nafsin hudaaha. Eenyu kaja'u? Eenyu kajee boo? Sanamaati gabbartu? Eenyu kajee? Ambiyaati gabbartu rabbi jettee? Eenyu kajee moo malaayikaati gabbartu? Laa, Allah rabbi je. Walaw shiinaa la'aateynaa kulla nafsin hudaaha, osoo feene ni kannina lubbuu cufaaf qaceelluma gartee namayyuu akka rabbitti amanu goona. Walaakin ibiddaas uumee jannataas uume. Immoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala aboo karaan kun karaa gartee jannatatti isin geessu, karaan kun karaa ibiddatti isin geessu adda baaseef waa hadeynaa hunna jedhe. Karaa cufa rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala wal qixxeessee itti himee jira. Ni beekan kulliin. Namayyuu ni beekan. Eenyu haqarra jira? Istafti, istafti nafsaka. Istafti nafsaka gartee. Mee ati lubbuma teetiif fatwaa ifii godhi mee. Haa, wanni tun wallahi nan gammachiiftu, wallahi wanni tun haraam ta'uun ooltu jaa. Ni beekaa rifiifu, ni beekaa, ni beeka. Istafti nafsaka. Da'a maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wallahi yaa sheeka, dalagaan maarree achi dalagu san wallahi anuma shakkisiifti. Anuu gammachuun dalagutti hin jiru, maallaqni isii nattuu mi'aawu. Ja. Ni beekaa bar ninu. Ni beekaa akkanaa kana waatti himaa ooltaa duubati. Ni beekan ninu. Wallahi nan gammachiifne dalagaan san. Wallahi haraam ta'uun ooltu. Sigalee sirri beeku. Sirri beeku odoo beekuuti jechuudha. Akkana keessa jirra duuba zaman akkanaa kana keessa jirra. Da'a maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aboo waan si shakkisiisu dhiisi. Waan si hin shakkisiifne dalagi waan adii dirree taa'u. Halaalii turree hedduu haraamirra. Sigalee walaw shiinaa la ateynaa kulla nafsin hudaaha. Osoo feene lubbuu cufa qaceelluma kanninaaf. Immoo fatanaa. Namni fatanaa qormaata fudhatu malee kilaasii takka irraa taan ittiin dabru. Idan Yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbii, dubbiin akka malee jabdu. Dubbiin akka malee gartee ta asii laaftutti ilaalluu miti. Ee. وكل شيء فعلوه في الزبر جي ربي سبحانه وتعالى وكل شيء وكل شيء والنسان دلقان شفته في الزبر لول mahfuuz keessa jira. Wanni ati dalaytu, intalti ati fuutu, ilmaan ati arkattu, dalagaan ati dalaytu, qufaatee, nama hamattee, waa meeqa jettee maktuub lool mahfuuz keessatti. Kana jaaban Rabbiin wa kullu shee'in wanni cufti fa'aluuhu ta isaan dalagan fi zubur zubur lool mahfuuz keessa jira. Maal jettee fassartee ulamaa'iin? وقال بعضهم وان مكتوب عليهم قبل أن يفعلوا ومكتوب عليهم إذا فعلوا للجزاء أجيمه آية كان قال جاي بيسك جولت وكل شيء فعلوه في الزبر جتشونتن مكتوب عليهم قبل أن يفعلوا ودون دلقين درت ختمم تجرت سببات إيه خوان كان دلقوا إيسا Maktuubun aleeyhim izaa fa'alu wayta gartee dalaganiis irra katabamti malaayikaan ni katabdi duraanis lool maafuus keessa katabamte deebi'ee eega isaan dalaganiis malaayikaan ni katabdi kunoo maach maach walitti taati jechuudha. Wallaahi dubbiin qadaraa dubbii ajaa'ibaati. Dubbii ajaa'ibaati. Kanaafuu akkasii jara keenya rabbi umrii isin haa dheereessu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaadaa muraada keessan rabbi isin haa guutu. Abadan wanni nu baasaa diin kana malee wanni biraan jiru. Ka guyyaa duutu hin beeyne, ka waan sirra dhufu hin beeyne, ka akka taatu hin beeyne, guyyaa ifaan sirra dhaamu hin beeyne. Egaa yeroo ifaan sirra dhaamu hin beeyne akkamitti namni gartee akka fedhe ta'a duniyaa tanarratti. Akkamitti namni salaata dhiisee, ibaadaa dhiisee, hariiroo rabbii wajji qabu dhiisee egaa in agarree gartee biitii faranjii tun yoo ati hariiroo isaanii wajjin goone yoo isaan hin ajajne ajaja isaanii yoo hin goone sin dhiisan sin dhiisan si galu jiraame maal ayyaa ati dalayduu teeti ajaja gartee kee yoo hin goone dalayduun ni ariita Galee yeroo kanatti kana godhi yeroo kanatti kana godhi yoo hin jenneen ariiteetuma gartee nagayatti abbaa kiyya jechuun. Idan ikhwaanii ta'a yerootti gartee ruuhiin nu keessaa baatu hin beeynu salaataan baxanqaqii gartee wattaaddara gartee reedii ta'u wattaaddara reedii ta'u leenji'ee maal je'ee maal je'ee waa cufa qophaawee eegu ka gisee gartee baa jedhaniin deemeetuma bahu leenjii qophaawe reedii ta'i reedii ta'i akkasii wallaahi baatiin ramadaanaa illee kuttee hangasumaa umriin teenyaas akkasumaa soomana dhufu immoo allahu alam eenyu jira soomana dhufu dhiisi daqiiqa shan booda sakandii shan booda waan taanu hin beeynu ta soomana dhufuu gartee hin beeynu halkan leelatul qadrii waan rabbi nu katabe hin beeynu laa naarif beeytaa meeti namni ilmi abaluu abaluu kun amata dhufu hin soomanu tik hin soomanu eksii guddoo san dura du'a. Ammaani soomana hin beeyturra. Akkasii, jazaakumullah khair jazaa wa baarakallahu fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.